بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرع من الدين ما فيه سلامة العباد وأوجب عليهم السعي بما يصلح البلاد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب حفظ النفس البشرية ورعايتها وحرم قتلها وإيذاءها، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أتم مكارم الأخلاق وبينها وأوضع آداب الطريق ودعا إليها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين واتبعهم إلى يوم الدين. أما بعد. قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتني. قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتني. بسم الله جدن جل كبودا كاي فرتولا خيرتين بندغاي مقا غفتا غدا واندا الرحمن الرحيم كان نيانغا كاي نعمان نو تولت بجودا كاي غرغر سسكدي لاي اولتاي ونندا مدو خير كبه انغنا لا بر بر ستك كونو فتسين كاي ربن كونا لا فبلاني اتركونو تاي غرغر سكديني فارون كربي تي موتي چاولانا خلق کرا خيرينو كاي مولانا إستوك جمس يوم رقابا نار جو مساك سفرن أمانا أمسني كدلنا إخلاص في مانا تيك ساقبانا نرابر مالتانا نملك يا مولانا يا موتي دنيا والدين أتركون تأيي غرغر سكتيني ربي تيامنو قبين يولانا يا قفت رحمة نفرق قرآنا دبدتنا آخر ولانا نبي شغاري نفقن مولانا ملكي دنيا آخر يودمني سنفانا من لساني دمنا مرتين بدانا قبنا دنيا آخرتنا قبنا سنة ساني أتركون تأي غرغر سكتيني فارون كربي تيموتي دنيا ديني ولتين ويدي أبلو مراني أمة محمد تكا قدراني سلام تانكو سنة فاقا وإخواني بكجرت مرتي كل سمراني. السلام عليكم ورحمة الرحمن وبركاته أبو الأيماني قفتانك يا راني ربنا قوقلني أتركون تأي غرغر سكتني دراوان قدان سانتو بجودا كاي كانين برا دبري توكي برابي إن دبان كيسان غري مقاده أني نادياتي باينتي تأي أكريتي فوفو بالمدكاي برسو جل كبي كنكرا گئے رکون چالو رفنا نا بیل فکائے درسے دبچوت کائے درسون درکمتا نانی اجر کونو تئی غرغر سکتنی دیبی سے دبچو نسنسی سوادا گودان ستوروان دبچو بربادا رکو واسکنیا نتی تائیادا كونو غرين غرين دكوبسات آدا قدر صاف قدر أمبر يونو قادا نوفين سربو يومو ودو ودافادا فرماتا ما يبربدا يا نو قمتا دنفاني أتركونو تأيي غرغر سكتني قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركونو تأيي غرغر سكتني قلنك يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتني واتركان قبا وليا ركوك نغري مجودر كم نيا دبك سايور رسوبان يا همة ربي رسول الثمان أقرتنا كيسان وانا ما مدن بار لنا كيسا وانا مدن قدن سسنا وانا دقلنا نتمسنا ندبنا Akkuma margaa jirtanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Jaarraa tokkoof cinaa bira gaahuu geenye takka manni bal'aan tasgabbaa hin teenye abaaboo akaakuun godaanuu dhageenye hirmaannaan biyyoomaa takkumaan hin geenye ture sabanni isaa boomuun dhageenye waa malee faca'ee addunyaa waliin geenye dhaloota meeqa fageenye erganuu dhaalee salphinni ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Yaa uummata keenya yaa dhiiraa dubartii dhaamsi koo sina ga'u bakka jirtanitti osoo waa dubbachuutti hin seenne duratti yaa namni amantaa rabbii keessanitti dubbii koo ni kennaa gara feetanitti. Wannu gaafachiifti haaliqa biratti wanni sinnaa beekuu qabdan as keessatti. Waa'ee sabaa wannan dubbadhee fasitti kan ol qabee faarsi kan qaqqabu miti. Muraadiin koo as keessatti waan taane himachuu oofannee ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ilmaan nama maraa kan uume rabbumaa Adam abbaan namaa hundaa tokkichumaa. Fagaatu dhiyaatus ol gahiin achumaa rabbitu baay'isee waliin gahaa lama. Xibabanya waa malaa gooftaan kalqe nama. Addaan kootii ka'ee arabaa fajamaa adii fi gurraacha baargama naagama. Afaanii fi bifaan biyyaa fi qubsumaa hikmaa waan hojjeteef quraanaan nutti hima. Litaarafuudhaa wal barsiisuudhumaa yaa mootii tacheeffisamaa. Khaliqa insi fi jinni ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Kanaaf namni namooma wajjin jiraata keenya kun kanarraa waan addaa fakkaata. Banii Adam ta'uu keenya shakkii qabaalaata of jalaatti ilaalee hambinu tuffata. Dabareen dabarsaa dhufee gabroonfata yoo yaadne yaadannu qalbiin nu gubata. Ibsuun fedhate koo rakkina uummataa yakka uumamaatiin yakkamne rakkata. Maali yakkuma maanaan jettanii laata deebii qaba dubbiin fuulduraa mul'ata. Keessi keenya dhukkubsata miidhaan nutti dheerannaan ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhibbiin keenya jechaadha kamimne kamniina waan harkaanu qabu waa himachuu yaadna. Saboota hunda keessaa kophaatti ilaalamna uumama yakkamne irratti ilaalamna. Nutummaan bal'aan yakka uumamaa qabna. Yakka uumamaa dhibuus qabna nuu kennamna saba guddaa ta'uu dhabatiin keenya kana. Filannee an arganne rabbiin namaa kenna jaarraa tokko cinaa kanaaf asabamna kaleessarraa sarkaanfannaa abbaarra dabre ilmaanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Saba bal'aa taanee argamuu yakkamne Rabbiitu nuun fedhe filanneen arganne biyyaa biyyee keenyarra jiraachuu hagamne. Salphina guuganne mataa qaqqabanne kan dur maal dubbannaa barana salphanne saboota hunda keessaa roorroo filatamne ilaalcha gadaantummaa barayyuu mudanne salphina waa nutti namne cabne uummanni bal'aanii ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Bara lanaa duwween daran nu tammeesse ruurruu dadhabatee uummata durreesse kaan ollaa qubatee garii ajee fageesse godaanni sabbootiin jaraa dur madeesse ilmaan dabareedhaan daran gaffageesse madaanurraan qooriin haaromsee jabeesse sababa bal'aa gamtaan buqqisee gaggeesse maal yakkeeme maal balleesse miskiinni dhamaafamuun ati koonu ta'ii gargaarsa keetinii. Dhukkuba qoricha utuu qabu dhabee jaalala jireenyaa takaalee nu qabee kaleessaa hangarraa tooftahuu nu dhibe. Ummata biyya saawtuu qabu dhabee durollaatti yaa'ee jiraatu ta'aabe. Rurruun jalaa nafne achittis dhaqqabee jireenya sarbamee buqqaa'uu jalqabee waan waggoota dheeraa dhaabbate dhabee. Kana karaarraa na qabee waan dursuu qabu taanaan ati ta'ee gargaarsa keetinii. Dubbadhannis waaqa karaa dhabee na kuukaa kanaaf hanqachiisuu dadhabee nafaa lafee keenya nu jalaa caccabe. Dibee gadantummaa ture erga nu qabee maddisaa beekamaa dabbakkeerraa jalqabee akeekni ganamaa bu'aansaa galgalaa gaafanni wallabe hayyuu beekamii gatu lubbuu ofiitti dhabee ba'aan dachaa ta'e har'a nu dhaqqabee dhiibbaan deemaa dhufee har'a nu dhaqqabee qorichaa yoom dhabee of qabuun nu dhibe. Hawaasa bal'aa dhibee akkuma margaa jirtanii ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Saba kana duris rakkina fageesse qabee sarbame mormiin ni dhiyeesse. Of ta'uu gaafachuudha waan inni balleesse. Kana sababni durba ati jabeesse gaafii deebii dhabdee deemtee har'a geesse. Naftuu dhalootaan gaafatamti teesse. Kanatu diinummaa nurratti heddummeesse har'allee durdaraan kanatu hammeesse. Yakkamaa muudamee yakkatti murteesse summii aduwwiin nu bukeesseen. Miskiinni dhamaafamuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Biyyoota ollaa keessaa saba adda addaa jira. Saba tokko malee hin tuqamne kan biraa. Iyyaafannee dhabnee kaan nagumaan jira. Uummanni kun kophaa maal godhe waan biraa. Sabummaa malee waa yakki maaltu jira. Dhamahee miskiinni nyaatee hin qabne garaa. Rurruun jalaa nafuu bakka deeme maraa ratammaatee durirra. Gamtaadhaan buqqifamuun ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Kanneen buqqifaman hundi saba keenya akkamiin kan argaa callisuu dandeenya. Mee hobbira qabnee bultii bilmaan keenya cubbuu akka sulfaatu akkamiin dandeenya. Mana ofirraa bahuun waan taate ammeenya xiqqaatus guddatus namoonuma beeyna. Dullumaa dadhabaa manguddoota keenya dirreetti darbaman waa salphina keenya yaa gocha lannaa hammeenya. Harkaa dhagaa jirtanii ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Qottuutu baay'ataa muka jigirratti jedhanii abbootii mammaa kan duratti. Duula keessaa duubaan saba tokko irratti uummata rakkoo isaa obsee taa'u irratti gidiraan harmee qaxxaamuratti ollaa bitaa mirga nagaadhaa duratti adeemna turre walitti rakkoos ta'e bal'inaan ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Rakkoon hin argamne uummata jidduutti waliin qabna seenaa fi amantii daangaaf naannoon addaan nu baafne walitti qubsiifnee jiraannaa dachee keenya irratti gariin keenya duraan gotaanne jaratti sharreet hojjetame asirraa achitti sharriit hojjetame asirraa achitti aduwwoota keenya qindeessan irratti. Qalbii nu gubdee gochatte miidhaa uummataa lallaalee ati goonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabiyaa Rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii jalaa nu baasee aduwwee nurraa buqqaasee waan biyyaaf biyyeen tolinii naman ballamne. Nagaa argachuu dadhabnee gidiraan nutti hammaannaanii. Durdara lallabuun dirqama goota barreessee dubbadhee gurraalee singaa sila siyyuun qofa maal koonsinii taa ummata miidhamee rakkoo saasaa namuu waan danda'uun qooda ofii bahaa beekaanis beekumsaan mala namaadha qabataan horiisaa kennee humna ta'a ogumaa fayyumaan hirmaachuu danda'a. Anis goota kiyyaan dubbachuudha kaa ummata miidhamee dhibeessaasa. Yaa obboleewwan dhagahaa Uumma sin argaa jirtanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ummata biyya fiirratti haaraan galfannee adamaa jiran akka bakka dhabne. Hawaasni bal'aan kun hagana baay'anne. Fuguga addunyaa keessaa wallaalamne utuu jirruun jirruu xiqqaannee dhabamne addunyaa kanarratti mataa qaqqabanne baqannee qubannee jiraachuu dadhabne dubbii yoo har'aan furamne dhaalchisuuf teenye ilmaanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetinii. Nu kana rabbumaatti si har'aan ga'ee baga lubbuun nama harka Rabbi ta'e. Malee silaa nafnuutu kanamaa ta'e kaleessaan garaatti wanni nurra ga'e. Utuu dachiin afaan qabaate haasa'e raajiin ofoteessa waan gubbaatti ta'e wanni baatee nutti ta'e nu sababa laatanaan ati koonu ta'e gargaarsa keetinii. Dhibee manni keenya baatee har'aan ga'ee fincilootti nafne bakka adda addaa ta'e abbaa lama sadii dabree har'a ga'ee akaakuun gitiraa nurratti wal ga'ee. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Yaa nafa lafee koo miidhaa sirra ga'e. Gochaan bara lana ragaadha nuuf ta'e waa hedduutti faanu ba'e. Waan nuti taa'aatiin ati koonu ta'e gargaarsa keetiini. Wanna lana taane saama qabaa bulteerraa buqqa'uu jechuun amree jabaa. Ummata yoo jennu hunda of keessaa qaba. Namnaaf yaa qabu yoo makkaataa dhaba. Kanneen qaamni ruufaa dhukkubsataa qaba. Abboo faayyoo guddoo dhibamaa dadhabaa. Silaa ilmaan jiraatu ol qabee qaqqaba. Biyya biyya ofiirratti bakka jeesan dhabanaa keessatti dargaggoof ga'eessee jajjabaa. Gariin ajjeefame achitti lubbuu dhaban. Ilmaan yatiimuftee dhabdee haadhaaf abbaa. Daa'imni dhammaate qalbiin nama jaba. Yaa Rabbumni keetu jabaadha. Dulmeen irratti hin deessine ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Bukkaate yeroo dhayne jaan agarree waan namni argu malee dhageettiin hin barree kan daawwate martee ba'u malee hin tarree namni namummaa qabuu danda'een sabarree sabiyyootaadhaaf abbaan irra hin jirre nuun jedhan achitti ajjeefamnaan sabarree kan afaan ofi himaa warra jeetta agarree. Daa'ima xixiqqoo lubbuuf hin barre kan umrii daawwagaa tokkoof agarree waan takka argame hin dabarre nutti fakkaate dubbiini ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Obsaan wakkatee rorrifamna waasa kana yoon qaba maal jedhee nasaasa gocha duwwii hundi garaa nama raasa yaa ummata bal'aa dhagaa gabaasa. Aduwwiin ummata olee gaddamaasa. Ummata malaayina namni isa jiraasa. Ollaa nutti bitee buqqisee facaasa. Anuun daa'imne gabaasa. Kanaaf caala dubbiin ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ummata keenya karroorroon jalaan hafnee dhayini bakka jarri qubatan daawwanne. Badii maal hojjettan jechuullee gaafanne waan jarri nuuf himan qalbiin dhaggeeffanne jedha waan raajiidha wanne nu mudanne baay'een keenya turre turrurruu baqanne biyyoomaa folloomaan kan walitti hidhanne achuma tumree fixanne. Rakkoos ta'ee bal'inaan ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nagumaan jiraannaa ture erga qubannee horreerra yaafannee dhallee guddifannee nu qabatte miidhaan nuti quban qabne labsa waan nageenye humaan dubbatamne waan sabana dheeraa taa'amne saamamne gariin ajjeefame gariin ari'amne saha gabaabduu keessatti roorroof saaxilamne bishaan daa'ima faa injifachiifnu dhabne khiyaanaamtuu mudanne. Nankuma dhibbatamanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Itti fufi dubbii ammas naa dhageessan waan achiitu manni keenya ta'e keessa. Nama namummaa qabu qalbisuu kanneessa. Gabaabseen hima waan odeeffanne keessa. Raga qabataman qabasiif odeessa. Wannummanni ta'e garaa nama meessa. Agarree namoota dhaamarra saasaan kamiilli jajjabee kaan ija baasan waan itti hojjetame keessa. Garii isiniin ga'uufanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Hundaan arga Rabbiin mootii samii fardii gocha suukanneessaa nama seenuu qaddee. Waan namoota ga'e dubbiin ragaa qabdi hundaa miti abbaa laala seetu qabdi. Laalaan baraalanaa yoom nama keessa badde. Asirraa achitti waan tolfame kindeen ragaa waan mul'ate qabdi. Dhagahuun ol tangariin ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ilmaan manaa wajjin gubbee fite biddiyaatti dhiiftee baanaan nagaa seete gandee itti qabsiisanii fixan ijoollee sadee hundi isaa biyyoota waggaa 7 gadi. Yoo nagamtaate laata qalbii nama gubdee duudaa akkaataa tumeen asiif achi fiide. Daa'ima wallaaltuuf namaa ni qabdi garaanuma taa'ee bakka jetteeniiti. Guggubattee dhumte keessootti nu gubde. Yoomillee dagannu gannu seenee gaddi. Aduwween kana fa'aa hojjattee gammaddee guyyaa dubbatamtu qabdi. Dukkanni kun nuuf himnaanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Yooti keenya ta'ee kun qofti nuuf gahaa. Yaa hawaasa kiyyaa maal koonsini ta'a. Wallaahi qalbiidhaa gubadhe naasa'a. Waan nu godhan argaa isaan fayyaa ta'a. Kanaafaa mudannee yaa nama dhagahaa. Waan dur ta'aa turreef kun ragaadhaaf gahaa. Eyyoo yaadu eyyoo fanka'a. Of to'achuun na dhibnaanii ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Baadhanne har'a keenyaan kana nu galaasu Ilaahin ol ta'ee jazaasi haa baasu. Yaa hawaasa koo bakka keenyaa damaasu. Yaa uummata gaarii anaa kee adamaasu. Bakka kumni kana rabboon nu haa kaasu. Farra ilmaan namaa kan hin qabne naasu. Rabbiin qodara isaatiin cabsee nurraa kaasu. Gargaaree ol nu haa baasu. Aduwwee nurra naansinee ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Wannumalli ta'ee kana qofaa miti baay'een ajjeefame hafee achumatti. Warra jaan argee dhufeeti menutti akka itti ajjeefaman dhiiraa fi dubartii boollatu qotamee guuraman keessatti. Rasaasni itti roobee bakkuma tokkotti halkan miti guyyaa uummataa turatti. Daguugaa sanyii raawwatan irratti qorannee ragaa walitti warri jaan argee himnaane ati hirkoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa abbaa rahmataa miidhamaa si gargaarrataa erkoo si taasifannaani adlii sarbamnee miidhaa qaama taasifannee baay'inne badii taanaani mootii gararraa ati nu gabaabsi karaa dubbataa dhufne duraanii. Yoo dhageenyu gocha waan achitti ta'e warri buqqifamee dhufe maali ta'e baga lubbuun harka diinaa keessaa ba'ee saamame yeroodhaaf rakkatus beela'e kanaa miti dubbii warra jinna gahe gariin nama keenya kan taane ta'e dhiira meeqaa meeqaa bakkuma inni bu'ee akkuma mana gabba'een. Fuudhanii dhabamsiifnaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Saba keenya malee kan biraan tuqamne deemnee bakka adda addaan yaafannee dhabne nuuf himaan baqattoonni argine gaafanne waan achitti ta'ee raajii odeeffanne lubbuu keenyaaf ilmaan daa'ima baadhanne tola rabbii keessaan kunuu hafne manguddoof dargaggoo nama baay'ee dhabne bakki keessan hin beekamne du'aa fi jireenya isaanii ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiini. Jara dhufan wayyaa waan qabu saamame waan jarra jetta fantaa yoo laalame baay'een nama keenyaan galaafatame namoonni gaggaariin walitti waamame fuuldura uummataatti rasaasa waadame gariin osoo lubbuu qabu awwaalame baqattoota keessaa jarra argee nuuf hime gochaan kana ga'uu nutti raawwatame maal yakke maal balleessame nasiin ga'e maal inni ati kunuu ta'ee gargaarsa keetiini. قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتيني قل لكم يا ربي يا موتي دنيا ديني أتركون تأيي غرغر سكتيني لكن وان جرين الرتراواتو وانا من جلو وانا ما فكاتو walitti qabanii nama boolla guutuu biyyooti deebisan utuunni waywaatu ummatooma duraa wajjin hin jiraatu akkas garaatti jabaatu diinni waatti kenninaan ati riqoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Fayyaa nama awwaaluun kun gara jabeenyaan sadarkaan deenumaa maaltu kanaan keenyaan gochaan kana ga'uu yoo laallu fageenya. Uummanni jarra kaas godhan kun hammeenyaan loleen booji'amne jiraatu nageenyaan. Kana afaanutti himaan baqattoonni keenya dhaloota maal jechuu teenya. Argaa jal'ifne dhiifnaanii ati riqoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ammas ragaa biraan gabaabsee dhiyeessa obboleessa akiraa waliin turre keessa. Dulmiin qabameessee ni harka jaraa keessa. Rabbiin kuduraa isaatiin baasee achi keessa naaf hime gocha waan mana hidhaa achi keessa. Fagoon se'in yeroo dhiyoo kana keessa wanni isatti hojjetan garaa namaan beessa yaa hammeenya ilma namaa yoo dhageessan. Waa namaa miti bineensa jechisiisa gochisaanii ati riqoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Hidhamee achitti hafee jira gariin namaa tokko lama miti kuma lakkaa'ama. Akaakuun gidiraa itti jijjiirama waan irratti hojjetan dhagaa yaajama. Waan takkaan gabaasiin mirgee dhala namaa arguun dhabne keenya anuma jallifama. Arguun dhabne keenya anuma jallifama. Nurratti yaadaan tokkuma gamaaf gamanas taanaan ati riqoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Saahibni kiyya kan hidhame achitti baasaatiin baasee faaruun kan rabbiiti. Akka tasabame yeroo himunatti wanni sarraan gahaa nama rifachiifti. Dhandhamaatee laalaa saba duniyaa irratti wanni argee dhagahee ajaa'iba marte. Dubbachuutillee namaatti takeekanii saafane ati nu ta'ii gargaarsa keetiini. Baay'eedha wanna achitti ta'aa jiru namni kan buqqa'e gariin achitti hafee sababne. Miidhaan daangaa dabree waatti nafne cabne. Jechan jedhee ittiin ibsuun dhabe'anii hidhanii qullaachi ibsa mana fincaanii. Guyyaa kudhamee kaaf hidhamtoonni isaanii nama hidhamee ciisu irratti fincaananii. Akka Afrikaa kibbaa gaafa Mandeellaanii. Dhageenye gocha kaasitti hojjetamnaani. Namni akkas godhan kun namuma akka isaanii. Kanaaf maal jettanii? Waa gara jabeenya isaanii ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Gariin hojiif dhaqee qabame hidhama gareenis argame achitti zabama qaamaaf sammuun nama dulbiidhaan miidhama. Dargaggoo fayyoota beektota ulamaa hidhaan maal qaba yoo jiraatanii qama. Garii namoota irratti duuti murteeffama waan naaf himan keessaa waa xiqqoo isinii hima. Yaa gara jabeenya namaa. Dhagaa akka tajeessanii ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbii mootii duniyaatiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Nama jeesuun jara maal isaan nama dhibaa akka tajjeessantu nama ajaa'ibaa nama du'atte murteessa wayitaa daban mana jira bakkee keessanitti darbanaa ol galfame dhamuu duniyaadhaa wallabaa nyaata dhugaatii irraa kutuudhaan azzaban hanga duutti irraan banamuu ajabaa qoonqoo dhabee ture booda of dadhaba. Haala kanaan du'e jettee lubbuu dhabaa ilmoo namaa kaasa zabana. Ajjeesanii qoonqoodhaan ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Yeroon odeeffadhu irra caalaan isaanii keessaa dargaggoo jedhan baay'inaani. Eega jeesuun ollee maaliif azzabuun yootti gabaabsan maal qaba yaa ikhwaani. Yakka maalii tajjeesise qoonqoodhaani kungumaa tadiinni nugumaa jinaani subhaanaka yaa rahmaani. Dulmii nurratti dhiisinii ati nu ta'ii gargaarsa keetiini. Naaf hime saahibni gocha isaa madeesse waan argee dhaga'ee raajinaaf odeesse. Miidhaa hamaa nama dhamaasu jabeesse gara jabeenyummaan achitti wal geesse. Nama jechisiisa dubbii yoo dhageesse waan jarri nama keenya irratti gaggeesse gocha nama su'aa qanneesse. Waan jarri hojjetan laallaanii ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Wannan kana gahuu matarraa keenyaan miidiyaan addunyaan dubbanne waan keenya. Rakkoo alama biraa yoo himan dhageenya xiqqoo guddoo ta'uu dhiyeessu fageenya. Nu yoom nama taane bakka nama keenyan dubbatama miidhaan fedhe nurra geenyaan. Kanaaf callisanii qaamsan waan keenya kan biraa maal jenna jarri biyya keenya gariin deemne waa'een keenya. Jallisan irra caalaan ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Dubbiin kun waan akka nama ajaa'ibaa kan biraatu ta'ee xiqqoo bakka qaba. Gariin ni katabaa miidiyaan lallaba. Keenya kun dhibbame bakka dhaquu dhaba. Arganii dhagaa dubbachuu dadhaban. Namummaa qofa nu gargaaramuu qaba. Tarii nama ta'uu keenya shakkii qaban. Argaa dhagaa qaban. Waan nu barsiifte dubbiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Aangoon kan Rabbiitti ol qabee kakkabu bakka xiqqoon irraa mee ol nu haa qabu. Gochaan bara lanaa waan nama ajabu buqqooyinsu mataa faayidaan inni qabu gingilchaa dubbii addaan baasu ta'uu dhabu. Uummanni yeroo kan tokkummaa lallabu rakkoo uummata keenyaa maaliif haajaa dhabuun namkum dhibbame gaa bakka dhaqu dhabu. Bukaa'ee godaanee saamame waan qabu katabuu dubbachuu dhabuun maaliif jenname sababni ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. قل لك يا ربي موتي دنيا ديني هاتركون تأيي غرغر سكتيني قل لك يا ربي موتي دنيا ديني هاتركون تأيي غرغر سكتيني سبب سبلمونين والانجرات جري دورتكم على اللبي ويواتو Harrommata keenya yoo rakkoo mudatu roorroo keenya argaa meerree waan dubbatu tokkummaa afaanii malee waan mul'atu ajaa'iba hundeessaatu maaliif laata nu deessuun ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Saba hunda keessaa warri nu gaafatu waan taane dhagahee kan nu yaafatu saba tokko lama nu waliin dhaabbatu rakkoo uummata keenya nu waliin baadhatu jira sabni miidhaa keenya nu laalatu sabni waan dabarseef waan irraa yaadatu kan of duraaf yaadu seenaa ol kaayyatu nuuf gahaa yaadne jaraatu nutti birmachuun isaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Rabbiin keenya karaa kinu haa dhaabu hirkoo keenya ta'ee mataaf nu haa qabu rakkoon saba keenya nu malee abbaa dhabus dhabaan keenyallee waa walii godhuun dhabu kun waan qabatamaa namuu quba qabu. Garuu jira sabni waa'een keenya dhibu uummata rakkateef gumaacha waan qabu ijaaree qubsiisee beelaa kan labu rabbii waliin nu haa dhaabu. Addaan nun fafageessini ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Sila sun argame ofiin lafaan kaa'u gumaata abbaan goonuu gumaacha ta'uun wallabbii daangaatee maqaan itti ba'us waan dur hin jirre rarri dhugaan ta'u nurratti callisuun ragaa nuufa ta'u ollaan kamuu kophaa nu miidhuu hin danda'u. Ifa mul'ata dhaadhoo ifa muuttiin ta'u gargaarsi dhorkamuun ragaa nuufa ta'u miidiyaan illee haasa'uun ta'uu feetiin naannisanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ragaa dirree taa'u namu harkaa qabna godaannisa jiidhaa akkamiin daganna uummata buqqa'ee eessaan gargaaranna. Jedhee uummanni keenya karaa iyyaafannaan baadiyyaa kaabaa kibbaa wal gaafannaan. Uummanni gammadee lakkoofsi banamnaan banamee tamsa'ee gargaarsa eegalamnaan maallaqni itti roobee yaa'e galaana achiin booda maaltu taana yaa kan dhagaa jirtanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Gargaarsa haala kanaan erga jalqabame namoota miidhame baay'ee gargaarame keenya biyya guutuun biyyaa buqqifame dabaree nu keenyaan dubbiin jijjiirame lakkoofsi baname achumaan cufame saamame faca'ee gargaarsa dhorkame. Maallaqni kamillee abbaaf deebifame waa mul'ateeraan hime waan namu argaa jirtanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaa diini. Ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Saba bira malee keenya gargaaramuun dhorkamaa ta'uusaa argaa turre namu keenya akka uummata biyyaatti ilaalamu fakkeenyaaf Finfinneetti rakkoon gaafa argamu gandaaf bakka maqaa adda addaatiin beekamu nam 120 wayii gaafa dhumu. Hin turre miidiyaa hundaan lallabamu lakkoofsi banamee uummataaf raabsamu achirraa waan humnaa itti arjoome namu wannan kana kaasee himu Wal biratti lallaafanii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Kan argaa waan nu buqqise maal gaafannaa gargaarsi dhoorkamuudhaan adda baafannaa. Gocha ifa galaa ragaa kana qabna gumaata abbaa irree ta'uusaa hubannaa. Har'aaf biyya kana ittuma waamamna malee keenyummaa saanu maal keessaa qabna. Jennee dhiifnu yoomuu gamtaan tattaafannaa. Gaaf tokko numa dubbannaa dukkanni kun saaqamnaan ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Gochaan har'aa seenaa boree ta'uu barree. Bal'ina baay'ina yoo taanes gararree rakkinni tuulamee nu dhaabe afaan qarree. Biyya kana keessa qoodan qabnu barree maaliin keenya ta'ee mee nutti maan barree. Ittuma waamamu bira takkaan tarree maqaa malee qooda keessaan qabnu agarre. Ragaa qabatamaa siniif kaa'ee dirree godaanni sanurraan tarree taate gochaan har'aa kunee ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Uummata keenya kan amleensaa miidhame sababa sabummaa kun hunda hojjetame baqatee qubbatee gargaarsa dhorkame. Utuu kaaduwiiti rakkinaan dhiibame silaa dirree tafee beelaa dheebuun dhume yaanni jaraan taane numa gargaarame. Taa'uuf taa'a barreeffame walii dabarsa dhaloonni ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Aduwwi waan maraan nutti cufus karraa qabna uummata gaarii leelaa fuqaraa. Uummata saamamee bahe mana saarraa kaabaa kibban jennee baafee dhiyaarraa. Wal waame waan qabuun dhaabbatee wal biraa walitti lallabee dubartii fidheeraan. Duraanuu yaannee wal biraa. Fageenyi hin baafne addaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya siin galateeffannaa uummata akkas walee karaa laafuu qabna. Akka qaama tokkoo gamtokkee miidhamnaan hawaasa buqqa'ee wal ta'ee simannaan baadiyyaa ka'ee walitti birmannaan agarree gamtoomaan harka wal qabannaan baadiyyaa ka'ee harka wal qabannaan namuu waan danda'uun wal bira dhaabbannaan. Egeree gamtoomaan ruma laallannaa kaayyoon diinni kaayee milkaa'ee namnaan kaayyoon diinni kaayee milkaa'ee namnaan yoo rabbiin nuun fedhe kaanis ni dhaqqabna. Madda rakkoo keenya furmaatan arganna rabbiin nu gargaaru qabna. Kadhanna gamtaa dhuunfaanii ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya jirtan biyya keessa yaa kan fagoo dhiyoo biyyoota alaa teessan Isiyaa Afrikaa Awurooppaa Ameerikaa keessa yaa kan uummata gargaartan hundi keessan rabbi sinaa milkeessu duniyaa akhiraa keessan gumiin dagatamne taate gochi keessan keessattuu jiraattonni biyya arabaa keessa. Silaa biyya kanaaf kanatuun jedhee bayeessa himuu baadhu si beeka mootiin irra keessa rakkoo duniyaa akhiraa keessa. Sina baafatu rabbiin ati kunu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa hawaasa keenya alaa biyya keessa rabbitu si jeesee qalbiin kee dureessa. Qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Qabaataa dhabaa koo gochi kee nu boonsa. Waan barana gootan maal jedheen odeessaa waan isin nuuf taatan seenaatu galmeessaa walitti nu haa qabu yeroo dhiyoo keessaa waan fagaate nuuf dhiyeessaa kadhataa tattaafannaan ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa ummata arjaa rabbi isin nuuf kenne gumaata keessanii mataa ol qabanne qabna ummata gaarii waliif waan kusanne. Hinfinnu yoo hammam sin galateeffanne taabii keessanii rakkataa sooranne diinni ummata keenya rakkisee hin gammanne waan yaade ka'ee hin arganne gargaarsaan bakka hin qiftanii ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Walii birmachuun qalbii walii dhukkubsachuun hojiidhaan ragaa baatanii ummata gaarii kana yaa rabbi gargaarii kenna kee sanaanii walii birmatee waan qabu ofirraa hiikkatee kaabaa kibba baadhihaanii qabee ol qabee ummata amleensaa cabee gadhaabee uummanni bal'aanii. Rabbi nu jaarii haqqi irratti nu gargaarii karaatti nu nambisinii. قل يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر سكتيني قل يا ربي موتي دنيا ديني أتركون تأي غرغر سكتيني harka wal qabanne wal faana hiriirraan gamtoomaana banaan bakka ga'uuf jirra. Ummata akkas waliif aduu dukkanarraa keessaan ifa borii agarra. Galatoomaa jennaan alfa alfamarraa shirri aduwweensaa keetti cufan karra. Diina guggubaate garaan yaadni see karaa tafnaani ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Alhamdulillahi faaru rabbii keenya hundinuu waan qabu qoodee waliin geenyaan rabbiin qalbii uummataa wal bira nuuf keenyaan waamee wal dhaga'ee dhiyoo fi fageenya wal qabee wal bira nuuf keenyaan garaan sii gubatee aduwwoota keenya ammallee yoomsichuu tarkaanfachuu teenya seenaa fuula duraa fitaatu fakkeenya. Akkasuma maaloo gamtoomnaan ni geenya Inshaallah galma geenya nu gargaarrata rabbiin ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Dubbiitu nu dirqee waan nu dubbachiise itti deddeebi'ee yoon si yaadachiise gufuun diinni kaa'ee uummata rakkise horiitti kan naqee bitee nu saamsise miidhamni hawaasaa duraan nu yaachise dubbiin jijjiirame aduwwiin haasise summii nuuf buko'ee rabbiin isuma nyaachise carraa gaarii ta'e tokko nu taasise. Foonfoon irraa citee wal bira dhaabsise humna waliif ta'e wama barbaachiseen waraabee obaasee tolchee wal nyaachise waraabee obaasee tolchee wal nyaachise kana tajuun naasise manni tokko taanaan ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Qaamni ilaalaa qabuun qabu katti rafu anuma tura malee akkanatti nafu. Hanga fedhe saamus diinni silaan kuufu boolla nuuf qopheessaan ofiifitti qofu. Ollaa bitaa mirgaa ulaa nuti cufuun nuuf waan gaarii ta'ee waan akkasii dhufuun asa deema yeroo dukkanni kun ifu qaamni addaan fagaatee kan walitti dhufu. Uummanni tokko humnaan ni bukkaati kufuun barii dhiyaate ifooba dukkanni kun saaqamnaan ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaadna duwwii guddaadha gaafa sharrii keessu saba ollaa keessaan shira yoo gaggeessu gosa lameen jidduu diinummaa jabeessuuf summii facaasanii walitti addeessuuf. Akka nu wal'aanaan ofii nagaan teessu. Baay'eetti taabdee waan hamaa gaggeessu kanaaf laalessanii uummata chiidheessu. Tasa rabbi si milkeessu dammaqee jira uummanni ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Sababnan kana afaan guuttadhe haasa'u gochamaan akka torreeffamuu hin danda'u. Kaleessarraa miti har'is boriin ta'u kan dureerra namaa wanni adda ta'uun duraa miidhaan hagam yoo matarra ga'u. Akka fedhe ta'us waa waliin dhagahu har'a garuu guutuun dho'ifamuu hin danda'u. Roorri isaan daboolee dho'isee na jaamba'u dhiha quba qabaa waan bahaatti ta'u har'a uummanni waan dhagahuun. Rabbi naga'u galanee ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qabi yaa Rabbi mootii duniyaatiin ati ergoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Utuu kajaraa batee wal balleessu karaa tafe kaayyoon diinaa galman geessu dhaamsee uummanni biddaa diinni nu bobeessu yaa hawaasa gaarii rabbi si haa jabeessu saba nu buqqisee ofirraa fageessu didee uummanni bal'aan madaa'ee madeessu biyyi keenya keessan jedhe nagaan teessu. Namni seenurraa fageessu aduwwi keenyaaf keessanii ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyaachifne gabbifnaa namtoonu gumaacha bakka bu'aan jara dhaqee ture laalcha. Gaddeen irra yoo jedhu fakkeessuu barbaacha nyaata bu'a jedha yaa'i mimmaannaacha. Fuula hinaaffaan gubee taasise gurraacha. Funfiteen lafee dhorkachuun maraacha jecha faanii bahee ta'e bitaacha. Likkinnaas gabbaalleen balammaduu zaacha dubbiin akka fedhan hin taane utaalcha. Buula nu qotan barbaacha ollaa nuti qopheessanii ati koonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaa'ee uummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'e. Jaraanu buqqises nagaa wajjin taa'ee kanaaf diinni keenya garaan si madaa'e. Gocha lanaa ragaa waan baay'ee nuuf ta'e addunyaan jallisee jaannu laala taa'e kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'e baay'achuun nuuf yakka ta'e kanaaf nu dhaalee salphinni ati goonuu ta'e gargaarsa keetiini. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu kitabittaan kophaa nurraa tumnan qabu. Biyyoonni guddatan harka keessaa qabu waltaan fakkaate mataa kan nu qabu. Hawaasa wayyaabaa bakka guddaa qabu akka inni faca'ee biyya isaatti dhabu. Didiyaarraan nu gahee rabbiin humna qabu waan kan nama qabu inni nurraa qabu. Waan kan nama qabu inni nurraa qabu danda'aa waan dadhabu. Onnu haa qabu rabbiin ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Nurkattafte dubbiin yoo wal gaggaafanne osomaan dorgomeen moohamuu hamanne akka kufne beeynaani kaan yaadanne bakka ta'e dhabamne of hin barbaadanne. Ba'aa gabrummaadha qaama taasifanne xiqqeenyaan as geenye salphina goqqanne lubbuuf jirra waan dhabamne kunis jireenya taanaan ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Mi wal gaafannu yaa jamaa uummataa Uummanni keenya kun yoom haara galfataa taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata utuu qabuu dhabee ta'e salphata. Dachiisaarra hambatu qoteerraa galfata keenya nurraa diigee kan of ijaarrata abbaan iseerraa baqata. Aroorroo nu dhasaa qabnaani ati reekoonuu ta'ee gargaarsa keetiini. Ba'aan diimaa dhufee nutti tarkaanfannaan durgaa farakkinaa ollaatti baqanna. Har'a duwween horeen bitee nutti nayinan dulmiin daangaan qabnee nurratti hojjetamnaan ganamaa taa'amne galgala saamamna. Manaa baqannaa alaa ol baqannaa hin dhaabnu dhaabbannu yoom teenyee boqannaa dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiinii ati koonu ta'ee gargaarsa keetiini. Addunyaan bal'oon kun nutti maaf dhiphata nu dukkana daa'inaa kaan numaan ibsata. Kaan dhamaa markata kaan dhabaaf rakkata. Kaan dhamaa markata kaan dhabaaf rakkata. Jedhanii mammaaksa abbootii dubbata yaa hawaasa gaarii yaa arjaa uummataa. Arjaa kenneen kumne seenaa kee mul'ata qobsumni kee tolee miidhagaa bal'ata hambata irratti galfata nu dhiibne ijaan laallaanee ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Yaa uummata keenya wanni walii dhaabnu kanaaf sana jennee hamba waan amannu qaamna biyya maqaa irratti waamamnu. Bakkatti banne sanofa barbaaddannu yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu arfaasansa amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomaarraa dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin kaanfannu egeree farrumaa yaannu waan rabbiin nu laaffiseen ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ifaa mul'ata dhaalli keessa jirru amma yeroon silaa gamtaa waa jijjiirru dhimma biyyoomaatiif kan waliin hir'irru yaada dhiyoo fagoo akka waliif hirru yoo har'a hin jiraatiin baroomaatti hin jirru ala dammayfannu haa jiraannu hin jirru daandiin eegannuuf diriiruun. Arruma qopheeffachuun ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Itti deddeebinee wanni walii dhaabnu ija bakkuma jirutti wallaanu kun jecha abbootii mammaa kan turaanu dhibeen keenya tokko bakka fedhe taanu yeroo rakkoo jalaa bahuudhaaf ta'amnu. Amma ta'uu beeknee gamtaan itti yaannu waa'ee keenya nu malee eenyutu itti aanu yeroo roorroo ofirraa dhaabnu fagoon fakkaatu dubbini ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Rakkoo amman furamin dhaloota baadhata dhukkuba fi dawaa abbaa barbaadata abaabuu akaakuun ilmaan hin gaafata. Gaafiin gaafii ta'ee maaliif tarkaanfata dhaloota dhalootatti hin taanu gaafata yoo ilaahin jedhee nurratti dhaabbata gamtoomne bobbaanaan karaa gabaabata ummata miidhame rabbi gargaarata argachuuf teenya furmaata tokkoomne tattaafannaan ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ol nu qab yaa rabbi mootii duniyaatiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Miidhamaan gargaarsa rabbii guddaa qaba namni humna ta'eef lafaan kamuu jaba kadhannaan du'aayin isaas mustajaaba wanni nama miidhu umriin isaa gabaaba. Tattaafannaan rabbiin gargaaree ol qaba namni rabbiin hirkoo ta'eef maal dadhaba nu gargaara rabbiin jabaan hirkoosa taasifannaan ati hirkoo nu ta'ee gargaarsa keetiini. Sitti hirkanna hirkoo nuuf ta'e yaa rabbi ati humna nu ta'e mataa ol nu qabe ummata leenca bee nu fayyisi qalbii waan nun tolle maraatee nurraa qabe. Situ beeka kaydii shira sharqiif garbi zaalima ilmaan namaatiin nurraa darbe yaa rabbi adlii keetiin ati nu rakkabi daandii hakeerra nu dhaabe. Yaa maslahaa duniyaatiin ati nu ta'ee gargaarsa keetiini. Ati nuuf ta'e yaa gooftaa jabbaaru harka wal qabate warra waliin waaru. Namna tirkuu taateef gonkumaan kasaaru uummata diigame rabbiin nuuf ajaaru warra waliif yaadu rakkoo wal gargaaru rabbiin waa taasisu hamtuu nu baraaru aduwwi ilmaan namaa kan nurraa qaaru kan uummata miidhee gammadee bohaaru yaa ilaahi keetii faaru. Sharreen irratti inni isin ati riqoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Egiriin dhalootaan ruma mul'ata yoo har'aan labeen bor ilmaan eeggata. Jecha kana jaalaan namaa naaf hubata yaa hawaasa bal'aa godaanaa uummata. Ilmaan keenya gayoom godaansaaf dhalata dhalatee rakkatee dhiiseerraa baqata rabbiin nuuf kennee furmaata. Rahmatummaa keessanaanii ati riqoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Nyakarsa gabrummaa ruhma wallaanaa rakkoo har'a nu qabee qofa maaf waywaannaa bara meeqaatamaa biyyarraa godaana dhalannee godaannee godaansa tolkaana laalaa baqattummaa duynee wal baafna waan dubbataa dhufne asumatti daamna waa'ee godaansaarraa waa dubbachuuf yaanna sagalee dhaan adda baafna kan bara dabre waliin ati riqoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Onnu qabeeyaa rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Onnu qabeeyaa rabbi mootii duniyaatiin gargaarsa kan keessanaanii. Mootii irra keessa waan jechaa turre kaleessa ati nu gahee galmaanii. Onnu qabeeyaa rabbi mootii duniyaatiin ati riqoonu ta'ee gargaarsa keetiini. Onnu qabeeyaa rabbi mootii duniyaatiin ati riqoonu ta'ee gargaarsa.